Liqeechuun siif maali? Liqii jechuun wanta barbaadan tokko galmatti hin gaachuuf karoorfatanii kan liqeeffatan jechuudha. Liqeeffattee immoo beekta? Liqeeffattee beekta. Eessa? Joshua kan jedhamu waldaa kireediit seevingi da kireediitii tokko jira. Baay'inaan miseensota warra kiristaanotaa tokkodha. Achi keessa miseensan ture, achirraa liqeeffadheen ture. Maaliif liqeeffatte? Makiinaa bituudhaaf. Makiinaa bituu liqeeffatte. Maalichi hojjettee reessuma bitattee? Makiinichuma bitee amma hin barbaadu naan kennine garuu itti dabalee tan bitee. Deebisaa jirtaa ammoo liqeessaa? Dafeen ofirraa cufe maaliif intarestiin isaa waan kanan eegee walii operation cost minaa hojjennee waan nutti dabalaniif jala macaalaa hin tursinee nan cufe safirraa. Faayidaa qabaa jettee adda liqeeffatte? Qabatu guddatee liqeeffattee ittiin sochootee rakkoon biyya kanaa kaapitaaladha. Malee wanta hojjetamu waan baay'eetu jira. Innaa utuu kaapitaalli jiraatee liqeeffattee wanta hojjetamu biyyi kun hin tuqamne. Ganaa utuu hojjetamu biyya danda'amu. Silaa utuu kaapitaalli jiraate san hojjechuu hin danda'amu. Tun kaapitaala qabaatte san qaxaramee hin hojjetu hin ture. Waan baay'ee hojjechuu hin danda'amu barumsa kootiin. Miidhaa qaba. Interestii isaa. Yeroo baay'ee wanta predict gootu miti waa'een biyya kana galii irrattis haa ta'u gabaa irrattis haa ta'u waanuma nyaataallee yoo laalte amma zayitiin meeqarra akka jiru beekta wanta predict waan hin taaneef malee bu'aa qaba. Yoo wanta sanatti karoorfatanii yoon kanaan hojjedhe kana yoon argadhe kanarraa kan naseen interestii kaffaleenii. Ittiin guddadha jedhamee yoo yaadamee ittiin galle biizinas pilaanii hojjetamee yoo ittiin galle miidhaa guddaa qaba. Manasii gurgursiisuu deemuu danda'a. Nama waasiisi ta'ee deebiisee walitti si buusuu danda'a. Wanti akkasii jira. Baay'ee liqeeffachuun barbaada. Oromiyaa irraas liqeeffachuun barbaada. Kooperatiiv baankii irraas liqeeffachuun barbaada. Naashinaaliin naa liqeessu malee otoo naashinaaliis naa liqeessee nan irraa liqeeffatu. Maal ittiin hojjechuuf? Mana ijaarrachuuf. Biizinasii biraallee banuudhaaf amma qaxaramtee waggaa meeqa jiraachuu hin dandeessu wanta viijinii keessa kee jiru riyaalaayiz gochuudhaa fi kaapitaala si barbaachisa sanaaf liqeeffachuu nan barbaada. Liqii jechuun maal siif? Liqii jechuun namni qabeenya qabu tokko ol guddifachuuf yookaan oomisha qabu tokko ol kaafachuudhaa fi liqeeffatee kan inni ittiin biizinasii isaa geggeeffachuu danda'uudha jechuudha. Liqeeffattee immoo beektaa? Ammaan dura liqeeffadhee hin beeku. Faayidaa qaba jettee amantaa? Baay'ee faayidaa qaba. Liqiin ulaagaaliin liqeen ittiin haala isaa mijeessanii yoo haala isaa mootummaan illee jabeessee namoota liqeeffachuu barbaadanii bukkee dhaabbatee gara fuulduraatti liqeeffadhee hojjettee jijjiiramuu barbaada. Miidhaa hoo qaba? Miidhaan qabu. Namoota hojjetaniif miidhaan qabu. Callisanii liqeeffatanii irraa nyaachuu qofa yookaan liqeeffatanii fixuuf osoo hin taane liqeeffatanii ittiin jijjiiramuuf wanta hojjetaniif miidhaan qabu liqeeffatu. Eessaammoo liqeeffachuu yaadda fuulduraatti? Gara fuulduraatti baankiin hojii gamtaa Oromiyaa illee akka kanatti Awaash illee hin jira. Gara baankii irraati yoo ta'e bareedaadha. Baankii irraa liqeeffachuun barbaada. Maalimmoo ittiin hojjetu?
bizinesii amma wanta xiqqaarraatii kaatee wanta guddaa hojjeta wanta ta'eef wanneen akka reestoraantii faallee mana nyaataa aadaa magaalaa Finfinnee keessatti illee mana nyaataa xiqqoo muraasa naannoo kanatti yoo hojjetanii isarraa kaatee ol guddattee gara hoteelaatti illee guddachuu dandeessu. Bizinesii kanaan gara fuulduraatti hojjechuu barbaada. Liqeeffattee beektaa yookaan immoo liqii jechuun maal jechuudha? Ani liqeeffadheen beekaa hojiidhumayyuu hojii anan ittiin calqabe liqiidha. Liqii calqabaa Oromiyaa Internaashinaal Baankiidha. Liqii jechuun yoon ittiin hojjete warra hojjetanii fi tola birrii tola namaa kenname yookaan immoo lotorii namaa bahe jechaadha. Liqiin faayidaan inni qabu ittiin hojjennaan keessaa keessatti iyyuu liqiin bifa lamaan jira. Tokko kan baankiiti. Kan baankii immoo tola sii kennanii raawwatanii ittiin guddadhodhanii kan sii kennanii yeroo yeroodhaan immoo akkaataa liqeeffatteen kan deebiftudha. Kanaaf iyyuu liqiin barbaachisummaan isaa baay'ee olaanaadha. Biyyi tokko namni tokko immoo deebee guddina dinagdee keessarratti kan qabu liqiidhaan. Liqii malee namnis guddachuu hin qabu. Faayinaanshaalii inni calqaba ka'umsi isaa iyyuu liqiidhaan ta'ee raawwatee sana booda immoo hojjetee raawwatee guddisaa deema. Liqiin kanaaf iyyuu faayidaa addaa qaba. Yoo ittiin hin hojjetamne taa'ee fuudhamee kan mana taa'u yoo ta'ee raawwatee ittiin tajaajilamee gabaa keessatti ittiin hin hojjenne ta'ee miidhaa qaba. Idaadha. Yoommoo ittiin kan hojjetamu ta'ee raawwatee gara bu'aasaatti kan deebi'u ta'e liqiin tolaa maallaqa tolaa akka tolaa argatteetti ittiin bu'aa argattee bu'aa suniin immoo deebi'ee hojjetta. Kanaaf fuudhamee ittiin hojiin hojjenne taanaan idaadha. Mana namaatti dhufaa deebi'ee raawwatee miidhansaas akkuma faayidaansaa guddaa ta'e miidhansaas guddaadha. Sababni isaa liqiin ittiin hojjetamee raawwatee gara faayidaasa guddaatti waan nama baasuuf. Liqiin deebi'u yoo ta'e qabeenya namaa amma waan qabsiisan sunii fi wantoota amma isa baasanitti deemee raawwatee akka irratti gurguramee raawwatee iyyummaatti nama gashuu danda'a. Akkuma liqeeffatanii ittiin sooromuu danda'an yoo liqeeffatanii ittiin hojjechuu hin baannes gara iyyummaattis nama fudhata waan ta'eef qabeenya namaa namarratti gurguree idaa namaatiin uummataa maallaqa uummataa nama walitti qabamee namaa kennama waan ta'eef innis deebi'ee raawwatee miidhansaas guddaadhuma akkuma faayidaansaa guddaa ta'e baalaansii wal godhachaa ittiin fayyadamne taanaan. Tolee galatoomii. Harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota televizyiinii Mo'aa kun sagantaa biizinasii gola dinagdeeti. Sagantaan keenya har'aa mata duree liqii jedhurratti xiyyeeffata. Sagantaa keenya har'aa yookaan immoo mata duree keenya har'aaf immoo deebii akka nu kennaniif keessummaa affeerree jira. Hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin turtan isin affeerra. Obbo Tasfaayee gaaffiif deebii kanaaf eeyyamoo ta'uu keessaniif maqaa daawwattoota televizyiinii Mo'aatiin galatoomaan isiniin jedha. Ulfaadha. Maqaan koo Tasfaayee Dheeressaa Fayyisaan jedhama. Itti gaafatamaa dhimma liqii kan baankii Oromiyaati. Tole, gaariidha. Mata dureen keenya akkuma amma kaasaa jirru liqiidha. Mee hiikaa liqii maali? Liqii jechuun maal jechuudha kan jedhurra hagaanu? Okay, bareeda. Egaa afaan fayyadamuu irratti dhiifama naa gootu. Dhimmi faayinaansii baay'eensa afaan Oromootiin jechoota guutuu hin qabaatu. Walma keessa afaan Ingiliffaanis afaan Oromoonis waliin maknee dubbanna. Liqiin dinagdee keessatti dinagdee biyya tokko keessatti lafee dugdaati jedhamee beekama. Dinagdee guddisuu keessatti shoora guddaa qaba waan ta'eef jechuudha. Tajaajila baankiin kennu keessaa tajaajila guddaadha. Iddoo guddaa qaba. Baankiin tajaajila kennu financial intermediation yookaan immoo dhimma faayinaansii si'eessuu jennee dubbachuu dandeenya. Tajaajilli baankiin kennu dhimma faayinaansii yeroo intermediation kana raawwannu maallaqa warra kaawwatan biraa gara warra maallaqa itti fayyadamaniitti dabarsuun hojii tokkodha. Hojiin liqii isa faana wal qabata. Maallaqa nama tokkorraa nama biraaf dabarsuunis hojii baankiiti. Qusannoo kennuun hojii baankiiti. Qusannootiin kan sassaabannee walitti qabne kana uummata investimentiif, uummata daldalaaf fayyadamuuf immoo dabarsanii yeroo kenninu liqii jedhama. Liqiin kuni booda in deebi'a jechuudha baankii sanaaf. Yeroo deebi'u dhala qaba. Yeroo itti kaffalamu qaba.
haala sanaatiin deebisee itti fayyadamee daldala isaatti mijeeffatee bu'aa buufatee investimentii isaattiin galma ga'ee baankiif immoo yeroo deebisee kaffaludha. Liqii jechuun maallaqa baankii irraa fudhatanii dhimma ikonoomikaalii vaaliyu qaburra oolchanii daldalaaf ta'uu danda'a, investimentiif ta'uu danda'a, dhimma dhuunfaafis yeroo itti kennamu jira. Sanarra dhimma ofii ittiin raawwatanii dhala isaa waliin kaffaluu jechuudha. Faayidaan liqii baay'ee bal'aadha. Akka biyyaattis faayidaa guddaa qaba. Akka dhuunfaattis, akka dhaabaattis faayidaa baay'ee qaba. Gama biyyaarraa yookaan biyyi tokko liqiin siistemni liqii yoo baay'ee guddate ta'e guddina biyyaa keessattis shoora guddaa qabaata. Maallaqi nama tokko bira hin jira, hojiin immoo nama biraa bira jira. Namni maallaqa qabu yeroo hunda hojii qabachuu miti. Namni immoo maallaqa hin qabne hojii hin qabu jechuu miti. Kanaaf baankiin qaamota kana walitti fidee bakka maallaqi jiru walitti qabee nama 10 nama 100 ta'uu danda'a walitti qabee nama tokkoof, nama lamaaf, nama shaniif yeroo itti liqeessu jira jechuudha. Inni kun ikonoomii keessatti misoomni akka guddatu, biizineesiin akka babal'atu ni deeggara. Kun akka biyyaatti jechuudha. Akka dhaabaatti yeroo gadi dhufnu immoo kampaaniin tokko yookaan immoo namni dhuunfaa daldalarra investimentii irra jiru tokko liqii yeroo fudhatu hanqina working capital yookaan hojii gaggeessituu dhaabbanni tokko itti fayyadamu hanqinni yeroo isa mudatu baankii irraa liqeeffatee hanqina isaa sana guuttata. Booru yeroo maallaqa gahaa qabaatu immoo ofirraa kaffalee liqii isaa sana idaasaa ofirraa hir'ifata. Kampaaniin sun daldala isaa akka inni hin dhaabne, daldala isaa akka inni guddifatu, daldala isaa akka inni babal'ifatu gargaara jechuudha. Nama dhuunfaas immoo namni dhuunfaa yeroo itti liqii barbaadu jira. Mana jireenyaa bitachuu barbaada, konkolaataa ittiin deemu bitachuu barbaada. Maallaqa gahaa harkarraa hin qabaatu, booru garuu maallaqa argachuu danda'u jira. Isa na guuttachuuf yeroo barbaadu baankii biraa fudhatee mindaa isaarraa ta'uu danda'a yookaan immoo daldala isaarraa suutaan maallaqa kana ofirraa kaffalee yeroo itti xumuratu jira. Dhimma isaa har'aa ittiin bayataa yeroodhaan jechuudha. Kanaaf liqiin hojii gaggeessituuf dafee si qaqqaba. Investimentiif maashina gurguddaa, gamoowwan gurguddaa ittiin ijaaruuf, hojii gaggeessituu itti raawwachuuf mindaa kaffaluu yeroo itti rakkatu jira dhaabbanni tokko. Baasii elektirikii itti fayyadamerree kaffaluuf yeroodhaan yeroo rakkatu jira. Isa kana kanaaf isaan qaqqaba. Faayidaan isaa baay'ee bal'aadha. Baankiif immoo ammas faayidaa mataa isaa qaba. Baankiin hojii hojjetu keessatti galii guddaa kan inni argatu liqii liqeessuurraati. Madda galii guddaadha baankiifis jechuudha. Baankiinis irraa fayyadama, maamillis irraa fayyadama, mootummaanis irraa fayyadama jechuudha. Faayidaa bal'aa qaba. Miidhaallee qaba. Miidhaan isaa kun seeraan itti fayyadamne malee liqiin fudhannu seeraan dhala itti fayyadamne miidhaan isaa baay'ee guddaadha. Yeroo tokko tokko namoonni arguu danda'u. Qabeenya baluu gurguramee liqii fudhatee jedhamee dubbatamuu danda'a. Inni kun miidhaa isaati. Yoo seeraan qabachuutti wallaalle maallaqa fudhanne sana yaada dura baankii irraatti liqeeffanne sanarra oolchuu baanne maallaqi qulqulluun harkarra yeroo jiraatu nama daga. Yeroo tokko tokko hojii gaggeessituuf liqii fudhanne garuu makiinaa bareedaa tokko argadhe jennee makiinaa dhuunfaa ittiin bitachuu irra oolchuu dandeenya. Yeroo sana makiinaan sun galiinni sii fidu baay'ee xiqqaadha. Yeroo dheeraattan inni galii sii fidu maallaqati hojii gaggeessituuf fudhatte sun immoo ji'a jaha booda kaffalamuu qaba ture yookaan waggaa booda kaffalamee dhumuu qaba. Yeroo sanatti maallaqa gahaan qabdu kaffaluu dadhabdaa, miidhaa qaba. Qabeenya qabsiiste sana yeroo itti of harkaa dhabdu jira. Yaadaanis si miidha. Yaaddofta yoo sirriitti bu'aa barbaadamu sanarraa argachuu baatte yaadda'uun jira. Qabeenya ofii dhabuun jira. Akkuma faayidaa qabu miidhaas qaba. Aadaan liqii hawaasa keenyaa akkamiin ilaaltu?
aadaan liqii irratti jiru baay'ee boodattafaadha jechuun danda'ama. Of course fooyya'aa dhufeera. Sirni faayinaansii yookaan sirni baankii biyya kana keessatti kan guddataa jirudha. Bakka biyyoota biraa gaheera jennee dubbachuun dandeenyu. Aadaan liqii uummata keenyas akkasuma boodattafaadha. Ganaa beekumsi isaayyuu hin jiru jechuun danda'ama. Baankonni garuu barsiisuuf carraaqaa jirra, yaalaa jirra. Liqii fudhatanii itti fayyadamuun baay'ee hin guddanne, hin beekamu. Namootuma magaalarra baay'inaan jiraatanii, magaala keessaayyuu immoo maatii daldalaarraa dhalatantu yeroo baay'ee liqii itti fayyadama malee aadaansaa baay'ee hin guddanne. Sadarkaa barbaachisurra ga'eera jennee yaaduu hin dandeenyu. Sagantaan keessan tarii kanarratti bu'aa buusa jennee abdii qabna. Tolee, egaa kan natti fakkaatu egaa akka dadhabaa ta'uu fi ka'umsi isaa akkuma sila kaasaa turre, namoonni karoora karoorfatan sana, maallaqa liqeeffatan sana hojiirra oolchuu dhabu natti fakkaata. Kanaaf namoonni akka edaatti ilaalu malee, edaan alammoo tojjadhee bu'aarraa buufadhee diinagdee koon jiruuf jireenya koon ittiin fooyyeffadha kan jedhu kun baay'inaan nama keessan jiru. Kun maalirraa maddi jettanii yaaddu? Maddi isaa baay'eedha. Tokkoffaan sirnumti baankii biyya keenyaa guddachuu dhabuusaati. Lammaffaa babal'inni damee baankota uummata bira dhiyeenyaan gahuu dhabuunsaa gahee mataasaa qabaata. Inni biraan namoonni fakkeenya namaaf ta'anii bakka hundatti argamuu dhiisuu isaaniiti. Liqii fudhatee namni ittiin jijjiiramee guddatee fakkeenya uummataaf ta'u baay'ee miti, gahaa miti. Gama biraan immoo warri liqii fudhatanii qisaasanii fakkeenya gadheedhaan maqaan isaanii ka'u ni jira. Innillee uummanni akka sodaatu, akka baqatu, akka yaadda'u gochuu danda'anna. Wanniinsaa baay'eedha ka'umsi isaa. Barsiisuu barbaada. Damee banuu barbaada. Damee yeroo bannu dhiyeenya irratti barnoota barbaachisu argachuu danda'u, tajaajila barbaachisu argachuu danda'u. Adeemsa keessa garuu furamaa madeema jennee abdii qabna. Malee ka'umsi isaa waan baay'ee jira jechuudha. Hawaasni egaa eessaa yoomiif liqeeffachuu qaba? Liqii kan kennamu guddinaan bizneesii babal'ifachuu fi namni bizneesii tokko eegalee jira yoo ta'e, bizneesiin sun sadarkaama jirutti turuun qabu, guddachuu qaba. Yoo guddatu immoo uummataaf hojii dabalaa banaa, abbaa qabeenyaaf immoo bu'aa dabalaa fi qabeenya isaa guddata. Kanaaf liqii liqeeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Yoo liqeeffattu isa qabdu irratti dabalattee hojii kee guddifatta. Kanaaf liqiin barbaachisa. Lammaffaa investimentii haaraatti yeroo galamu, investoriin tokko yookaan abbaan qabeenyaa tokko qabeenya mataa isaatiin guutummaa isaa investi gochuu hin danda'u. Booruu investimentii sanarraa liqii isaa kaffalachuu danda'a malee har'a gartokkoosaa liqeeffateeti kan investimentiitti galamu. Kanaaf daldala jiru babal'ifachuuf hin barbaachisa. Investimentii haaraatti galuuf barbaachisa. Investimentii duraan jirus immoo babal'isuuf hin barbaachisa. Dhimma dhuunfaafis liqiin barbaachisuu danda'a. Namni mana ijaarratee meeshaalee mana keessaa guuttachuu yeroo itti rakkatu jira. Maallaqa baay'ee ijaarsa manaa irratti baaseera. Meeshaa mana keessaa guuttachuu barbaade dhimma dhuunfaafis liqii xixiqqaa fudhachuu danda'a. Mana ijaarratee guuttatee konkolaataa ittiin deddeebi'u immoo barbaaduu danda'a. Dhimma dhuunfaafis yeroo kennamu jira jechuudha. Dhimma dhuunfaaf yoo jennu sheekka leera togoonee gaariidha. Amma utuu namni liqeeffatee kan wayyuu yaa hojjatee galii buusee isarraa immoo liqii isaa waan kaffaluu danda'u irratuu oolchee gaariidha kan jedhutu ka'a yeroo baay'ee. Kanaafi dhugaadhas immoo dhimma dhuunfaaf yoo ta'e garuu amma yoo binnee meeshaa manaa yoo ittiin binnee meeshaa manaa sun takkuma bitamee mana taa'a malee galii maddisiisee liqii keenya sana nurraa kaffaluu dhiisuu danda'a. Kanaaf achirratti ibsa dabala barbaada. Maaliif namni hundi liqii liqeeffachuu hin danda'u?
namni liqeeffachuu fi bu'uurri baankiin ittiin ilaalu jira. Bu'uura sana keessaa tokko madda galii qaba liqii sana kaffaluuf danda'a kan jedhudha. Madda galii isaa sana ilaallu namni mindaa ji'a ji'aan nyaatu walitti qabee meeshaa manaa tokko bitachuu fi waggaa tokko yookaan waggaa lama qusachuu isa barbaachisa ta'a. Garuu maddi galii isaa sun amansiisaadha taanaan baankii irraa liqii fudhatee ji'a ji'aan mindaa isaarraa parsantii ta'e muraasa mummuraa liqii isaa kaffalatee xumurachuu danda'a. Namni madda galii hin qabne liqii argachuuf xiqqoo rakkisaadha. Kanaaf madda galii nama qabu ta'uu qaba. Liqii dhuunfaa yeroo barbaaddu jechuudha. Liqiin biizineesii maddi galii isaa silumii biizineesiin jira. Liqiin dhuunfaa garuu akkasiin hin kennamu. Yookaan biizineesii dhuunfaa keetiin qabaachuu qabda. Yookaan immoo madda galii karaa mindaa ta'e karaa adda addaa meeshaalee kireessite irraa galii argattu qabaachuu qabda. Baay'ee gaariidha. Tole egaa ulaagaaleen baankonni namaatti liqeessanii jira. Ulaagaalee barbaada liqii kennuun baankiirraa baankiitti adda ta'uu danda'a. Garuu bal'inaan baankonni baay'een kan itti hojjetanii kaasuu fi tokkoffaa dhimma liqii sanaa ibsachuu danda'uu qaba. Namni liqii barbaadu tokko dhimma isaa parpaz jenna nuti parpaziinsaa difaayindi ta'uu qaba. Maaliif barbaadame? Ikoonoomikaalii maal bu'aa buusaa liqiin kun yoo kenname jedhame itti yaadama. Parpaziisaa sana yaada amansiisaa ta'e qabaachuu qaba. Ulaagaa guddaan liqii irratti ka'umsi isadha. Parpaz isa jedhamu kana. Dhimma isaa irratti erga walii galamee booda garuu biizineesiin nam sanaa liqii sana kaffaluu danda'amuu hin danda'u isa jedhu tilmaamuu fi madda galii isaa kan waggaa lamaa kan waggaa sadii duuba hojii herregaa isaarraa ivaaluetii ta'aa jechuudha yookaan madaalama inni sun ilaalama. Inni biraan maddi galii kuni primary source of repayment jenna nuti liqicha kaffaluu fi inni jalqabatti fayyadamu isadha. Madda galii gahaa ta'e qabaachuu qaba. Inni har'a irra taane waggaa lamaaf waggaa sadiif liqii yeroo laannu maddi galii nam sana haaluma kanaan itti fufee jennee forecast goonee yookaan gara fuulduraatti pilaan goonee ilaalla karoora isaanii ilaalla isa sanaan itti quufnee liqii liqeeffachuu danda'a ta'e. Maddi galii kun garuu sababoota hedduurraa kan ka'e akkaataa amma yaadne kanaan itti fufuu dhiisuu danda'a. Haalli siyaasa biyya keessaa yeroo jijjiiramu jira. Haalli ikoonoomii yeroo jiru jijjiiramu jira. Gabaan addunyaa yeroo itti isa nuti karoorfanne sana akkan arganne nu godhu jira. Abbaamti liqeeffataa sunirree rakkina mataasaa qabaachuu danda'a boori. Maatii keessatti kan uumamu jiraachuu danda'a. Maanejimentiin kampaanii rakkina qabaachuu danda'a. Haala yaadame sanaan liqii sana kaffaluu dhiisuun iyyaadama ammas akkasuma. Kanaaf madaalliin yookaan ulaagaan biraan qabeenya qabsiisuu yookaan kolaateraalina nuti karaa baankii qabeenya liqii sanaaf qabsiistaa jechuudha. Qabeenya jechuun maa jechuudha? Yoo biizineesiin kun haala jedhame kanaan hojjechuu baatee liqii isaa kaffaluu dadhabe baankiin liqii liqeesse kana maallaqa uummatarraa walitti qabee waan ta'eef maarraa deebisiisuu danda'a isa jedhuuf wabii ta'a jechuudha. Kanaaf qabeenyis barbaachisa. Qabeenyi kun garuu adeemsa keessa walitti dhufeenya baankii faana hariiroonni qaburraa ka'ee tilmaamni qabeenyi barbaadamu guddachuus xiqqaachuus danda'a. Garuu akka ulaagaa tokkotti ilaalamanirre kanaa ala herrega baankii faana sochoosuudha. Liqee argachuu dura walitti dhufeenya baankii sana faana uumanii herrega isaanii galii isaanii karaa baankii sanaa sochoosanii herrega sochii isaaniirra jiru sanarree baankiin akka ulaagaa tokkotti ilaala. Kan baay'ee gaarii socho'e liqii argachuuf carraansaa guddaadha. Kan sochiinsaa xiqqaa ta'e garuu liqii argachuuf akkasuma yookaan liqii gadaanaa ta'uu danda'an hin argatu. Isaan kun ulaagaalee gurguddaadha. Baankonni hunduu kan gaafatan jechuudha.
Tolega amma sadarka liki gurguddatti ulaagaaliin kanneen hin barbaachisu namoota galii gadaanaa qabaniifoo carraan jira namoonni amma liqeeffatanii mana bitachuu kan barbaadan jiru yookaan hojii xixiqqaa daldala xixiqqaarraa ka'anii ittiin guddachuuf namoonni yaadanii carraan anaaf hin jiru jedhanii mana taa'an jiraachuu malu. Kanaaf carraan namoota galii gadaanaa qabaniif daldala xixiqqaa qabaniif jiru jira falli jira. Fala qaba maamilli baankii sadarkaa baay'eetti qoodama maamiloreen gurguddoon jiru corporate customers enna nuti corporate warri jedhaman yookaan maamiloonni gurguddoon kuni muuxannoo baankii faan hojjechuu qabu qabeenya qabsiisan qabu waan hundumaa ulaagaalee baankiin gaafatu guutuudhaaf hin rakkatanii baankii tokkorraa baankii biraatti kadhatamaa oolu. Maamiloonni gidduu galeessa ta'an immoo jiru isaan immoo akka warra gurguddaa baay'een qabaatanii akka warra xixiqqaas hagas an tuffataman miti inni dhumaa garuu maamiloota gadaanaa ta'an jiru. Isaaniin keessumsiisuuf baankonni fala adda addaa hordofu maaliif isaaniin ofitti qabna lakkoomsaan baay'eedha. Uummanni qabeenya xixiqqaa qaban yookaan qabeenya baankiif ta'u hin qabne lakkoomsaan baay'eedha. Kanaaf uummata sana ofitti qabuun yookaan deeggaruun dirqamadha. Oo sana ta'uu baatee biyyi guddachuu hin dandeessu waan ta'eef jechuudha. Namoota xiqqoo gurguddoo irratti hirkannee guddachuu hin dandeenyu. Isaan sana guddisuun dirqamadha. Lammaffaa baankonni namoota xixiqqaa lakkoomsaan baay'ee ta'an kanaa har'a xixiqqaa ta'an malee yoo xiqqoo deeggarree guddisuu yaalle booruu maamila guddaa an ta'u isaani maamila gurguddaa yookaan korporeetintiitii annuuf ta'u isaani waan ta'eef abdii boriiti waan ta'eef deeggaruun dirqama keenya. Deeggarsa olaannu garuu qophaa keenyas ta'uu dhiisuu danda'a. Maal goonaa paartinarshiippii barbaannaa dhaabbattoonni idil addunyaa kan ta'an jiru. Development partners kan jennu biyya kana keessatti fakkeenyaaf akka USAID isinii kaasuu dandeenya. USAID'n dhaabbata misoomaa kan Ameerikaaniiti. SME yookaan dhaabbattoota xixiqqaa fi giddugaleessaa ta'an deeggaruu irratti baankota faana hojjetu. Maal godhu baankonni jara sanaaf piroojektii feasible ta'e tokko yookaan liqii yoo liqeeffatanii itti hojjetanii bu'aa buufatanii kaffaluu danda'u kan jedhu proposaalii qabu taanaan baankiin amma ta'e riskii mataasaa fudhate isaan sun immoo riskii amma ta'e baankichaaf kabarii godhanii gaarantii an jedhamu jira. Tarii dhaabbanni USAID parsantii 50 gaarantiin sii kennaa. Yooti liqii laatteefi jedhee baankii sanaaf waliigaltee uumaa jechuudha. Haala sanaan yerootti keessumsiisnu jira. USAID akka fakkeenyaatti hin kaase malee UNDP yookaan dhaabbattoonni idil addunyaa ta'an baay'ee jiru. Isaan faana baankiin ofiisaa barbaadee yeroo walitti fidu jira. Isaan immoo ofiisaanii hariiroo karaa mootummaa waliigaltee qabaniin barbaadanii yeroo fidan jira. Qaamonni hedduun asoseeshiniif qabaachuu danda'u daldaltoonni xixiqqaan kuni waldaalee qabaachuu danda'u karaa waldaalee isaanii immoo dhaqanii waliigaltee uumanii baankota faana walitti dhufanii yerootti riskii sheeriin jedhaman akkasii baankiinis riskii amma ta'e fudhata dhaabbanni biraanis amma ta'e fudhata abbaan qabeenyaa sunis amma ta'e fudhata haala kanaatiin yerootti deeggaraman jiru. Inni biraan immoo baankiimti ofuma isaa maamila sanarratti. Amantaa qabuun liqii xixiqqaa kennee fi haala deebisuu maamila sanaa hordofuudhaan maamilli sun liqii deebisuu irratti cimaa taanaan biizneesii isaa hoogganuu irratti cimina agarsiisennaan kan kaleessaa irra boorimmoo dabalaa fi suuta suutaan akka inni qabeenya horate boruuf immoo liqii gurguddaaf qabeenya qabsiisu akka horatu gochuu danda'a. Inni sadaffaan yaada biizineesii yookaan aayidiyaasaa qabataanaan nam tokko aayidiyaansaa sun karaa dhaabbata mootummaa innoveeshin ministiriin jedhamu jira achitti galmeessisee yaadumti sun protekshin raayitii qaba yookaan eegumsa argataa jechuudha. Argannoon argate sana
inum teduwan huji tijijiro kadanda motuman certificate kenna certificate sanad lake abanne irotti liki mijesinu fijira ichoda inle akawabitti qabame liki mijafi ala sanan mamilli business ke sagalu danda abartoni tetikan khara heddu de garamu danda de garamu danda systemat business isani hordo fanetti tikko rakina qababiyya kanatti daldalan tokko maddagalisa maddabasisa sirrit hordofuf system ni mijatan bankota finjiru wanta emale biyot adunya ratti dabatto tetikko liqi kennun halakanatin gargaramun danda gargarun danda ama suta sultan musanin gudisun danda mecho tole gama qonnan bulat yo gadbuno mal tujra charran qonnan bulane biya kenyat agenda namundumati garu de gersakaba wen undi kenya yutikanof kamni motummas qonnan bula dabu ur kenya seydu dadanno kaba bankinille kasumunti malif kaumsi economy biya kana qonnada kanaf achiratti hujin nojetame ru gamiti gaada de yaadu ndandawu bankonis gaano jenne kamni motummas gaano jenne de yaada garu tattafin jirujira gama bankotanis gama motummanis walitti dufuudanis duunfaatinis sochin socho ama jirujira kanafana walqabate bankin biyolessa wagga lamankana seera baaseerujira qabeenyi socho'an qabeenya socho'an jedhamee kan waamamachi keessatti lafaafi manarra kanafe hundinu qabeenya socho'an jedhameeti andiffaa indi ta'eeru qabeenya socho'an kana qabsiisee qonnaan bulaan liqee akka argatu an jedhu seera baaseera achi keessatti maaltu galuu danda'a oruun oomishaaf qonnaan bulaan itti fayyadamurree akka kolaateraalii tokkootti tuqameera livestock yookaan loon qabeenyi beelladoon akka qabiyyeetti qabsiifamanii baankii irraa liqee akka argatanii tuqameera plantation akka bunaa fuduraalee fi muduraaleen adda addaa akka qabeenyaatti ilaalamanii baankonni liqii kennuufi danda'u an jedhu seerri ba'eera hujiittii kurratti yeroo mataasaa fudhateera amma garuu gara hujiitti deemamaa jira waajjirri qonnaa tilmaama qabeenya kanaa baasuu danda'a baankotaaf kenna baankonni immoo tilmaama sanarratti hundoofne qonnaan bulaa sanaaf liqii mijeessuu dandeenya jechuudha inshuraansii immoo qabaachuu qaba qaamni inshuraansiis kanarratti hojjetaa jira qindaa'umni kun dhaqee gara bu'aa qabeessaatti dhufa inni yaanna ammayyoonaatti kan jiru keessatti qonnaan bulaa ta'anii warri qabeenya akka kombaayinarii tiraaktarii waan akkasii warri bitan deeggaraa jirra qabamuu waan danda'uuf jechuudha inni akkuma konkolaataa lakkoofsa gabatee qaba qaama galmeessu qaba kanaaf baankonni liqii mijeessuu irratti baay'ee deeggaraa jirra mekaanizeeshinii jechuudha agriikaalcheraal mekaanizeeshinii jedhama isa deeggaraa jirra gama qonna sakaanii irratti garuu babal'aa miti haala amman jedhe kanaan garuu itti deemaa jirra qindaa'ina baankii qindaa'ina waajjira mootummaa qindaa'ina inshuraansii kana walitti fidanii gara hojiitti galchuu irratti hojjetamaa jira garuu bal'aa hin hojjetamne immoo natti. Egaa hubannoo hawaasaa cimsuu fi hojiin hojjetamuu qabu bal'aadha jedhanii kaasuun hin danda'amu jechuudha. Baay'ee bal'aadha. Baankiin biyyoolessaarree karaa ministeera qonnaa hojiin kun akka hojjetamu baay'ee jajjabeessaa jira. Hubannoon qonnaan bulaa dura guddachuu qaba. Seerichumti duwwaan ba'ee hojiitti hiikamuuf wanni rakkisu waan ta'eefi hubannoo isaanii guddisuun dirqamadha. Uummanni keenya hedduunsaa qonnaan bulaadha hubannoo kana qabaatan sanyii filatamaa bitachuuf xaa'oo bitachuuf akkasumas farra aramaa maal kan jedhaman baay'ee jiru humna namaa mataasaa nama qacaranii warri hojjetan jiru kanaaf baasii isaan barbaachisu jira kana liqiidhaan yeroodhaan hoo argatan malee oomisha isaanii yookaan oomishtummaas guddisuuf baay'ee rakkatu waan ta'eef ga'een baankotaa asirratti guddaadha deeggaramuu qabu jedheen amana.
kabjam tota dawut tota kenya sagantan kenya ra kan ratti tiye fatejru metadre liki jedu ratti amma sagantan kenya tufa kan olin turtan misna firra tole hinika ni akuma jannika likin faida qaba faida saki sa tokko kuma silaka sa turre ya ujruf jro inya ofitin foye fachuda daldala jalqamne tokko sittin guddi fachuda kana ke satti sinakka oge sabanki tokkotti namonni sadarka tiqarra gara ke san ufani liki fatani maabilu maasani jimsatani guddatan akka fakkenya tiwa sakenya fakkenya kan ta o kan kasu dande san yojrati mi kanaratti fakkenya bayi kasu dande nya banki namani ke satti ojeta jiru banki noromia wogga kuda sadi durani ni ujijal kabe yero ujijal kamnetti ummati kenya kesuma karaliki fagojira yero innu midanno omisha buna omisha fudurale adda omishu kananduma balbala saniratti ormatu dufe fe'ate deema gatit katin gurguratu echul akka bankitti malgo nenu tero sana meshale konkolata transportif tau ummata kenya baaye mijesine aisuzu worrede mani humna ummata kenya giddu gale segudachun konkolaataatti omisha saani fe'atani akka bal'inaan akka bitamu goone baay'ee saaniitti abbootii qabeenyaa konkolaataa ta'ani kanaaf midhaan oomishanii gabaatti geeffachuuf ofuma saanii karoorfatanii yoomin gurgurachuu qaba gabaasa kamittan dhiyeeffachuu qaba seedu murteeffachuu akka danda'an deeggarree har'a namoonni kuni warshaatti ce'aniiru. Warshaa daakuu warri ijaarratan jiru midhaan dheedhii isaa gurguruu duwwaatu hin taane proses godhanii daakuu paastaa makaaroonii hojjetanii gabaaf dhiyeessaa warri jiran jiru abbootii qabeenyaa gurguddaa warri ta'aniiru jiru. Gama biraan qonna mekaanizeeshinii irratti midhaan oomishanii tiraakterii yookaan kombaayinara kan midhaan haamu. Namarraa kireeffatanii hojjetaa turanii yookaan namootatu isaan irraa maallaqa gurguddaatiin irraa fudhataa ture jechuudha. Isa kanallee konkolaattota meeshaalee mekaanizeeshiniif gargaaran kana hedduminaan parsentii 90% olan ta'u baankii keenya bitaa ture. Keessumaa godinoota Oromiyaa Baaleef Arsii keessatti kuni baay'ee beekamaadha. Baankii Oromiyaa yoottanii hundi isaanii kombaayinarii nama 10 bitee dubbistanii. Nama sagal yookaan namni 8 baankii kanarraa bitate jechuudha. Achiin bu'aa guddaa buusuu dandeenyeerra. Har'asaanis kombaayinarii kana 3-4 qabaatanii dabarsanii namaafuu kireessuutti jiru. Darbaniimmoo isaanis gara fuud koompileeksiitti guddataa jiru jechuudha. Oomisha isaanii sana gara warshaatti guddisanii jiru. Sektarii hundumaan namoota fakkeenya ta'uu danda'an horachuu dandeenye irraa bara kana keessatti jechuudha. Waggoota 10 darban kana keessatti abbootii qabeenyaa gurguddaan ga'uu danda'aniiru. Amma ta'ee shoora ga'ee keenyaa ba'uuf carraaqqii goone irra dheeyyaadha. Gahaadha jechuu miti garuu baay'ee nu hafammayyuu sabni keenya bal'aatu baankiitii ala jira. Baankiitii ala jira deeggarsa baay'ee nurraa eegama jedheeyyaadha. Tole namoonni liqiin yoo hin deebine yookaan immoo namoonni liqeeffatan yoo liqii hin deebisne rakkoo akkamiif saaxilamuu danda'u? Liqii deebisuu dhiisuun akkuma gara jalqabaa kaasne aadaa uummata keenyaa afaan ammayyuu baay'een guddachuu qabudha. Sadarkaa barbaachisu ga'eera jedhamee miti. Biyyi kun marseetanii akkaataatti biyyi kun ijaaramtee xiqqoo rakkina qaba. Afaan Amaaraan maal jedhu liqii irratti uummata akka dammaqu kan hin goone makmaaksa wayii jira. Wayita baddaarii wayaa baddaarii qadmoo imootaal jedhu kuni namni akka liqiin kaffallee jajjabeessannaa seenaan sun jijjiiramuu akka qabu tokkoffaa barnoota laannanuti yeroo isaan liqii fudhatanii dhaabbileen faayinaansii barnoota ga'aa laannaafi liqii kaffaluu baannaan. Booru qabeenya qabsiise duwwaa dhaba miti maqaa akka inni badu safuun iddoo guddaa qaba saba keenya keessatti waan ta'eefi maqaa keessaniif yaadaa inna jalqaba lammata qabeenya qabsiistan sanaaf yaadaa inna
sana barsiisuu keessatti gahee guddaa qabna. Erga liqii laannee garuu liqii kaffaluu waan dhiisu namni sababoota adda addaati. Sababa dhuunfaa isaarraa kan madde jiraachuu danda'a. Sababoonni humna isaa ol ta'an immoo jiraachuu danda'u. Fakkeenyaaf sababa humnaa ol ta'e jennee kan yaannu haala nageenya biyyaa. Yeroo akkasii haala biyyi keenya waggoota darban keessa jirtu kana keessatti namoonni liqii kaffaluuf yeroo baay'ee rakkatu. Yoo rakkatan baankiin qabeenya qabsiistanii ture qabeenya isaaniitti fiigee gurguruuf hin jarjaru. Dursinee maamila keenya faana teenyee haasofna. Malli isaa maali? Maddi rakkina kanaa kana yoo ta'e malli isaa immoo maali inni yeroo laannaa fi akka isaan yeroo kaffaltii isaanii dheereffatan goonaa jechuudha. Lammaffaa yeroo duwwaa laannee rakkina isaa sana furuu dhiisuu dandeenya. Tarii qabeenyi inni liqiidhaan fudhatee itti hojjetaa ture suni barbadaa'eera ta'a, saamameera ta'a. Namicha kanaaf yeroo jiraachuun oomayyoo hin fiduun qabu. Liqii dabalarree yeroo itti laannu jira. Hordoffii cimaa goone jechuudha. Akka duraallee ta'uu baate hordoffii keenya cimsinee liqii dabalas yeroo laannu jira. Mala adda addaa mallee fi liqii san akka walii galteetiin kaffaluu mijeessina. Sanuma ta'ee garuu namni kaffaltii dadhabuuma jira. Gargaarsa barbaachisu goone yeroo itti rakkina mataa isaatiin liqii sana kaffaluuf fedhii dhabu jira. Kaaraakter jenna nuti nama liqiif dura yeroo filannu inni guddaan nuti ilaallu amala isaati. Amala maalii qaba nam kun liqii kaffaluuf fedhii qabaa, dandeettii fedhii barbaada liqii kaffaluun. Tokkoffaa dandeettii bizineesii qabaachuu, lammaffaa immoo fedhii kaffaluu. Kanaaf warri fedhii kaffaluu hin qabne jiru. Bizineesii isaanii hin hojjetan argina. Madda galii qabu. Liqicha galuu akkaataa walii galteetiin kaffaluu baay'ee fedhiin agarsiisan. Yeroo sana maal goona yaadachiisa yookaan rimaayindar enna xalaatiin barreeffamaan yoo xiqqaate yeroo sadii barreeffamaan akeekkachiifna jechuudha. Liqii kee kana kaffalii yoo kaffaluu baattee qabeenyi kee gurguramaa. Atis maqaan keen badaa inni barreeffamaan wanni jenna qaamaan deemnee dubbifna. Bizineesiisaa visit goonee ilaalla. Kan hundumaa dadhabnee yoo kaffaluu baate garuu gara qabeenyi qabanne sana gurgurree kaffaluutti deemna jechuudha. Kun seeraan baankotaaf seerri kennamee jira. Seera sana hordofnee qabeenyi qabame suni caalbaasiitiin ba'ee gurguramee liqiisaa akka kaffalu goona. Qabeenyisaa guddaa ta'ee liqiinsaa xiqqaa ta'ee gatiin itti gurgurre baay'ee yoo ta'ee liqiisaa sana cufnee isaaf deebisnaaf jechuudha. Maallaqa isaa deebisnaaf. Inni nuti hin jaallanne isa kanadha. Dhuma irratti garuu gara sanaan deebi'u darbee inuma jira. Malee dursinee qabeenya isaa utuun gurguriin sanaa as kan jiru dadhabbii baay'eetti dadhabuuf yaala. Kanaaf dipaartimentii of danda'e ijaarree qabna. Kireedit moonitoringii kan jedhu dipaartimentii of danda'e qabna. Dameedhaa qabee distiriktii akkasumas head office irratti ijaaramee waliin qindaa'anii hojii kana bal'inaan irratti hojjetu. Gara qabeenya gurgurtaatti kan dhufu dadhabbii kan hundumaa keessa darbeeti jechuudha. Obsa gochuun dirqama. Maaliif akkuma dura kaafne aadaan uummata keenyaa liqii deebisuu irrattis ta'e liqii liqeeffachuu irratti baay'ee nafa. Kanaaf qabeenya isaaniitti jarjarree gurgurree namni baay'ee muufachuu danda'a. Obsa goonu sanarraas namni naannoo sana jiru barachuu danda'a jennee yaadna. Liqii liqeeffadhe yoo rakkinni na mudate baankiin kun ammayyuu na duukaa jira isa jedhu uummanni keenya hubachuu qaba. Baankiin kaffaltiima tokko dabarsitan ennaan qabeenya keessan gurgurra seedhu yaadan qabu. Deeggarsa baay'ee godhaaf jechuudha madumaatti. Baay'ee gaariidha. Kenna liqii dura gorsii kennamu jira maamilaaf? Liqii yeroo jalqabnu maamilli liqii gaafachuu yeroo dhufu gorsa kennuufi qabna. Dura maaliif barbaadde liqii kana seedhu gaafanna. Erga dhimma isaa barree booda liqii akkamii akka inni liqeeffachuu qabu. Liqiin maqaa hedduu qaba. Kireedit prodaakt jennee waamna nuti hedduudha. Amala adda addaa qabu liqiiwwan kun. Liqii isa kamtu dhimma inni barbaade sanaaf ta'a seedhu gorsa laannaa fi erga gorsa laannee fi booda
akkamittiin immoo liqii sana hojiirra oolchu akka qabu gargaarsi dabalaa barbaachisu jiramoo hin jiru maal duukaarra dhiyeessuufi qabna seedu walii yaanna liqeessinee fi doolaarii immoo barbaada walakkaan tokko liqiinsa warra biyya alaa faanan hojjetu ta'e doolaarii mijeessuun nurraa eegama ta'a. Liqii liqeessinee haalaan itti fayyadamu duukaarra gorsa laachuufi baannaan akkuma dura kaafnee liqichi dhaqee booda deebi'uu dhiisuu danda'a. Kanaaf gorsi baay'ee laannaa. Erga laannee boodas akkasuma gorsa dabalaa laannaafi jalqabas gorsa barbaachisuun kenninaafi yeroo walii galtee mallatteessinus liqichi amma kanaati kaffaltii yeroo akkas akkasii amma kanaa sirraa eegama dhallatti kaffaltii amma kanaati. Yoo kaffaluu dadhabde immoo akkas ta'aa seedhu ifa goonee wanni jenna boodammoo ammas in hordofna. Hordoffii sana keessattis gorsa baay'ee laannaafi daandiirraa maqeeroo ta'ee waamnee abbaa warraa fi haadha warraa ta'an walitti waamnee yeroo itti gorsinu jira. Bakka hojii isaanii deemnee yeroo itti gorsinu jira. Gorsi amma dhumaatti ittuma fufaa jechuudha. Amma dhumaatti itti fufaa jalqabas gorsaan jalqabna. Namoonni egaa sababoota adda addaatiin baankii irraa liqeeffachuu hin dandeenye eessaa liqeeffachuu danda'u? Liqii kan kennu baankii qofa miti. Baankiin isa guddaadha ta'uu danda'u. Baankii gaditti maayikiroo faayinaansii kan jedhamu jiru. Dhaabbattoonni maayikiroo faayinaansii liqiiwwan xixiqqaa baay'inaan uummata biratti gadi dhiyaatanii kan jiranii. Hojii xixiqqaaf dhaabbattoonni maayikiroo faayinaansii jedhaman jiru. Achiis liqeeffachuu danda'u. Kan biraan immoo kireedit asoseeshiins kan jedhaman jiru. Karaa qaama mootummaa kan hunda'anii jiru. Kireedit asoseeshinoota kanarraa liqii xixiqqaa liqeeffachuu hin danda'ama. Dhaabbileen hojjettoota gurguddaa qabanillee akkasuma kireedit asoseeshinii qabu waan xixiqqaa achumaan liqeeffachuu danda'u. Liqiin karaa baay'eedhaan argamu. Hiriyyaarraas liqeeffachuu hin danda'ama. Namni hiriyyoota isaarraa liqeeffata. Wal amanuu irratti hanqina mataasaa qabanni malee hiriyyaarraas liqeeffate namni yeroo hojii jalqabu jira. Maddi liqii baay'eedha. Dhumarratti dhaamsa yoo qabaattan hawaasa keenyaaf qonnaan bulaaf? Hawaasa keenyaaf dhaamsi hin qabu. Liqiin akkuma jalqaba irratti ibsee guddina dinagdeef baay'ee bu'uura guddaadha waan ta'eefi namni keenya liqeeffatee hojii babal'isuu baruu qaba. Hojii xixiqqaa namni baay'een qaba. Hojii xixiqqaan kun guddachuu qaba. Bal'achuu qaba. Hojiin yeroo bal'atu abbaan qabeenyaa galiinsaa bu'aansaa dabalaa deema. Inni caalu garuu nama dabalee qacaruu danda'a. Hojii nama babal'atu namoota barate kana hojiitti bobbaasuuf mootummaa duwwaan hin danda'u. Dhaabbatiin qabeenyaa xixiqqaan lakkoofsaan xiqqaa ta'an duwwaan hin danda'anii. Kanaaf hundi keenya hojii keenya bakka jirrutti yoo babal'isne namoota hedduu of jalatti hojii banuufi dandeenya dheeyyaadha. Liqii immoo fudhannee seeraan kaffaluunis akkasuma aadaa ta'uu qaba. Oromoon safuun bula. Liqii fudhannee qisaasuu hin qabnu. Yoo liqii qisaasne namoota biraaf fakkeenya hin taane taana. Yoo nuti immoo seeraan liqii keenya fudhannee itti fayyadamnee guddannee argine namni biraan nu ilaalee booruu liqeeffatee guddachuu danda'a waan ta'eef liqii kaffaluunis immoo aadaa keenya ta'uu qaban jedha kanuma dhaamsi kun. Baay'ee ulfaadhaa galatoomaa Batisfaayee gaaffilee keenyaaf deebii bal'aa waan nu laattaniif maqaa daawwattoota televizyiinii Mo'aatiin guddaan isin galateeffanna. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa sagantaan keenyaa mata duree liqii jedhu irratti qabnee dhiyaanne kana fakkaata ture. Torban immoo mata duree biraatiin walitti deebina hanga torbanitti nagaatti.